جتشم وبشر المؤمنين أما لا مؤمن توتتو وبشر المؤمنين جتشور أن تمر ربي سبحانه وتعالى ما كان للنبي النبي شاف فكاتوا والذين آمنوا warreen amananii fi inuma fakkaatu irraan argamu jechaadha. Inuman barbaachisuufi kun sifa isaaniitii mitii jechu. Maa kaana jechuun inuman fakkaatu hin barbaachisuuf jechaadha. Linnabii jechuun inuman maluun jechuudha lammala. Isaanirraan bareeduu jechu. Walladhiina aamanuu warreen amananiifis inuman fakkaatu isaanirraan bareeduu. Isaaniin hin malu jechu maareen ayyastaghfiruu lilmushrikiin mushriktootaf warra rabbitti waaqindeeysaniif ayyee araarama kadhatuun inuman fakkaatuu fi irraayis hin malu irralleen bareedu waloo kaanuu jechuun odootaan illee mushriktoonni suyyaa ulii qurbaa firoota isaanii warreen firoota isaanii taan odootaan illee yaa min baadi maa tabayyana lahum eega isaanii dabahee jechu annahum ashaabul jahiim isaan sun warra jahannam tahuun eega isaanii dabahee jechaadha kana laamma kana mirkaneeffatuu qaba min baadi maa tabayyana lahum jechaadha sun immoo okkitti isaanii daboo maali shirkii irra du'uu isaaniiti yaada kun imma gartee gaa sababaan nuzuulaa ayata kanaa jechu وسببني نزول آية أي سبب ما للاتا أيوة إرجمات صلى الله عليه وسلم أبا طالب تيوغاني في دوت رفتو إرجمان صلى الله عليه وسلم خاني دكان أي أبا جهلي في عبد الله بن أبي أمية نمتي جاء متوكو برت أركان إرجمان أجت أركي أبي طالب بريساني جرو فقال نجي إرجمان أي عمي يا أدير خي يا وسيلة خي قل لا إله إلا الله لا إله إلا الله جئي إني سكرات خيس جرا كلمة ميجي جمتك كتنين فولدري ربي تتيرغاسي بو أيه تنين التنسي فلمو يروخنا أبو جهل في عبد الله بن أبي أمية آخنا تجران سن أترغبوا عن ملة عبد المطلب جان أمنتي عبد المطلب نجيب تاهي قرا عبد المطلب ديفتيتي إذا خنا جل ديبي تاجيتشو إرجماني صلى الله عليه وسلم دبيتنا إساني رفيدور رابي طالب رفيدور ران ديمني إيه إنو مجي ومجانين جارسم مبود دي مالجي على ملة عبد المطلب ومجي جانم لا إله إلا الله يجودي ديتي هو على ملة عبد المطلب قرا عبد المطلب رتجراه أشرت جراب دي ملام يروخن إرجمان صلى الله عليه وسلم والله لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك وانسي استغفار قروران أركمنين أرارم رسما فين كرد آجئين يرجمان أشي ربين آية كانت تخنبو سيجارا إرجماستي أكسم مؤمن تو ترائيس إنو منفكاتو رائيس بريدو سفساني تيمت أن يستغفروا للمشركين أجتشو ور ربي تواقن تيسني فرارا مخرطو إياه ولو كانوا أولي قربا ودو ورين فروت ساني تاني اللي من بعد ما تبين لهم جاء إيجا إساني الدبه أنهم أصحاب الجحيم جتشو نساء ور جهنم تون وما كان استغفار إبراهيم يا إبراهيم التيلتوف خنا هجة تنتي إبراهيم بكسان التخنو كان جئه ملا ربين استغفار إبراهيم أباسا لأبيه أباسا تفقد سنين تاني إلا أن موعدة وعدها إياه أيه وادا غرتي إساف وادا سينسانيف ملي چارا أيه أما غرتي بالما سينيتي في سنيجة استغفار قد في فلما تبين له اسمه ماسيس وقا إساد دبو أنه عدو لله inni gartee aduwwii rabbii ta'uu noggaa Ibraahimii faddaba'u jechaadha. Tabarra'a minhu isarraa ni qulqullaa'e abbuma sanirraa huuja'a. Inna Ibraahiima dhugumatti nabiyyallaa Ibraahim jemma rabbiyyo. Hayyee inna Ibraahiima jechuun Ibraahim la'awwaahun haliim jechuun namaa mararfataa. Obsaadhaa je
baay'ee namaaf laalata jechumma innummaanuu kufrii irratti du'uusaa beeynaan irraa dhaabbate jechaadha. La'awwaahun jechuun gara rabbii deebi'a jenneeti siikuu dandeenya laamma. Gara rabbii toobaa deebi'a akkaan jemma waa hunda keessattuu ja'a. Zikrii baay'isa haleemuun inni obsaadha. Hayyee yookiin ammoo la'awwaahun innummaanuu gartee gaa namaaf mararfataadha jechuudha. Hayyee haliimun jechuun obsaadha ja'a. Dandayaa namaati laamma obsa qabaa. Hayyee duyda bal'ata jechaadha. Hayyaadha. Wamaa kaana Allaahu rabbiinis hin taane liyudilla qawman ummata tokko kajallina gartee gaatti murteessu hin taane jechaadha. Kajallisu hin taane. Hayyee liyudilla laamattiin tun laamul juhuudi. Hayyee wamaa kaana Allaahu jechuun rabbiin hin taane muriidan jechuun kafedhu hin taane liyudilla qawman ummata tokko jallisuu kafedhu hin taane ja'a. Hayyee baada idadaa'u meeqa isaan qajeelchee ja'a. Hatta yubayyina lahum hanqa isaanii dabaasutti maa yattaquuna waan eeggatuu qaban. Waan eeggatan hanga isaanii dabaasutti jallina gartee gaammaatti murteessu jechaadha. Dura dubbii dabaasuufii qaba. Inna Allah bikulli shay'in aliim rabbii waan hundaa'uu beekaadha. Inna Allah dhugumatti Allah lahu mulku samaawaati wal ardi. Hayyee mootummaan samii torbanii fi khalafaattis isumaa fi hayyee mootummaa gartee irrina hin qabne isumaatiitu qaba. Yuuxii wa yumiitu jechuun ni jiraachisanii ajjeesaasi. Wamaa lakum jechuun isiniif hin taane min duunillaahi rabbii gaditti. Min waliyyin jechuun tiisaa fi walaa nasiir jechuun tumsaan isiniif hin taane. Kanaafuu gartee tiisaa fi tumsaa isuma qabdanii isuma jala deebi'a jechuudha. Laqad taaba Allaahu dhugumatti rabbiin toobaa qeebalee. Rabbiin gartee gaa toobaa deebi'e naam. Alan nabii jechuun nabiyichaa fi wal muhaajiriina warreen godaananii fi wal ansaarii jaa. Hayyee ansaartota irrattis toobaa deebi'e. Alladiina ittabacuuhu isaan sunuu keessa hordofanii fi sa'aatil usrati jechuun yeroo rakkinaa san keessa yamma. Gaafa lola tabuu fi sa'aatil usrati jechuun yeroo rakkinaa san keessa hordofan san jechuun. Muhaajirtootaa fi ansaartota sanis rabbiin toobaa irra deebi'e jechaadha. Min ba'di maa kaada yaziiqu eega jallatuu dhiyaate quluubu fariiqin minhum qalbiin garii isaanii jechuudha. Gariin amma gaa rakkinni kun dhuguma rakkinumaaf ilaa isaan sanillee rabbiin toobaa irra deebi'e jechuudha. Hin jallanne beeki jallatuuf dhiyaatte malee garamitti jallatu hayyee naam. Amma gartee rabbiin dhiifama godhee fi irra dabree fi jiraa je. Min baadi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum ja'a. Abaluu fi abalu je'eetii isin himne laamma. Qalbiin garii gartee gaa isaanii eega jallatuu dhiyaate jechaadha. Hayyee yerootu yeroo rakkooti bar laamma. Hayyee yeroo cinqiiti. Yeroo gartee oowwu jabeeyse. Yeroo maasis gartee gaa sinqiilee lafan jirre jechaadha. Hayyee rabbiin akkasitti toobaa irra deebi'e jechuudha. Yaada. Thumma taaba alayhim rabbiin ammaas isaan irra toobaa deebi'e toobaa isaanii irraa qeebalee jaa. Innahu bihim ra'uufun rahiim jechuun rabbiin isaaniif mararfataa rahmata godhaadha. Hayyee saniifuu muhaajirtootaa fi ansaartota guutumattuu rabbiin dhiifama godheefii jira maal jetta gaa. Hayyee bakkuma achi deemte isaan tuqxuunuun qabdu laamma. Min ba'di maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum jemma. Qalbii garii isaaniiti. Egaa rakkinni kun waan hedduu namarra fidaa jechaadha. Yaada. Aduwwiinis gartee gaa aduwwii baay'eedha. Yeroonis yeroo rakkoodha. Aduwwiin ammoo aduwwii sirriitti hidhatee gartee gaammaan tanaa mi'a lolaatis qopheeffatee lafaa qabu laamma. Kanaafuu dubbiin dubbii cimtuu dhagaa. Kan amma gartee gaa dhiira marxoo sibiilaasiitu itti cidiya malee hundaa miti. Yaada. Kaafellee barrabbiin ammaas toobaa irratti deebi'ee wa'ala salaasati ladiina jennee qara'uu teenya laamma. Walam yaqul kaadatin jenne laamma min ba'di maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum jemma. Qalbii garii isaaniiti.
diinirraa jallachuu odoon taane kanuma gara hafuutti dabuudha malee diinirraa bahuutti jallatuu mitimma. Rakkoo tanatti chin deemuu ja'anii gartee gaammaan tana rakkoo sanirraa alatti hafu duubatti hafu hanga soo malee eeywa tumma taaba aleem je'immaasiis irra deebi'e amma tawbaa tana maaliif irra deebi'e kana je'elaa laqad taaba Allahu ala nabiyyi je'ee ture eeywa amma ta jalqabaatiif ta boodaatuun garagaraa iyyaadha kuni gartee gaafa diliisaatii jaanu eegaa fadli tola oolina isaatiin وهو مهد الفضل من الله عز وجل يجمع أيه نعم akkasitti gartee gaa rabbiin numa tiisegaa jaruma sanuuhu jechaadha garii abii lubaabaatiif maal kanaas dhiifama godheefi mitire rabbiin وعلى الثلاثة الذين خلفوا ayyee jara sadeen booda aanfaman san irrattis rabbiin tawbaa deebi'e jechaadha isaanirraa tawbaa qeebale ayyee kun amma eenyu fi eenyu كعب بن مالك في مرارة بن الربيع هلال بن أميات جرى سدين كان لما جرخون كعب بن مالك هلال بن أمية مرارة بن الربيع جرى سدين سن الرتيس ورى سدين بود فمن وين ساني غرتيغا وين كيسن أمامتي غرتي هنگ ربي مرتيسو تتا آجئ جرات آجئ ورى إرغمان بود هم بسججو دمالي ayyee warra qayetti hafaa ja'ameenii jechuu miti laamma jara sadeen ayyee dubbiin isaanii booda aanfame san hatta idaa daaqat aleehimul ardu hanqa dachii madiinaatun isaan dhiphattutti jechaadha bimaa rahubat kanuma bal'oodha ma'a rahbiyaa jechu kanuma bal'oodha dachiin itti dhiphatte guyyaa 50 laamma 50 kana keessa kamana keessaa gadi hin bahin manuma keessatti hafees jira laamma warra hunda firraa ari'ee warrinis biyyee maatii biratti biraa galee warra akka Ka'ab ibn Maalik kana jechaadha. Hattaa idaa daaqat aleehimul ardu bimaa rahubat wadaaqat aleehim ayyee isaanitti ni dhiphattee anfusuhum lubbummaan isaaniitu dhiphattee bakka seenan dhaban wazannuu jechuun ni yaqqansan ni hubatanii ni beekan allaa malja'a jechuuni. ayyee irkoon hin jiru yookiin ammoo bakkitti dheeysan hin jiru minallaahi rabbi dura illaa ileehi garuma rabbiitti malee je'anii garuma rabbiitti dheeysanii summa taaba aleeyhim yaa rabbiin isaanirraa tawbaa qeebalee ja'a yookiin tawbaa isaan qunnamsiise liyatuubuu ka tawbataniif jechu inna allaha huwa attawwaabu rrahiim rabbiin tawbaa gabroota akkaan qeebalaa rahmata godhaadha يا أيها الذين آمنوا يا ورين منتن اتقوا الله يجور رب صدادا وكونوا مع الصادقين ورد دبة سني ولين تادا جرسة دين كن دائما نتعذر متكلم قبنو إله أيه حفنة بل ليسني جرا جانيتما ودو غما غمانان جئين أكسب بدي ساني فرأتن جيشارا سر ربين كنوا وكونوا مع الصادقين toora nama 80 fi toora nama gartee baay'ee kanaatiitu kanuma uzriin qabne uzrii himate galaa kijibaan ayyee san ergamaan uzrii isaanii irraa qeebaleetuma dhiise sun jarri munaafiqtoota ta'an jara sadeen kan ammoo dhugaa himan waan ta'eef dhuguma isaaniitiin rabbiin isaan baase maa kaana li ahlil madiinati warra madiinaa jiraattota madiinaatiif hin fakkaatu jechaadha isaanirraan tolu jechu ayyee maa kaana jechuun hin taane ayyee hin fakkaatu li'aalil madiinati warra jiraattota madiinaatii fi waman hawlahum warra madiinaa moggaa jiraatan irrallee hin fakkaatu min al-aaraab jechuun tiifattoota irraa ayyatakallafuu an rasuulillaa ergamaa rabbii biraa hafuun ergamaa jalaa hafuun inuman fakkaatuu fi walaa yarghabuu bi'anfusihim ayyee lubbuu isaaniitis qusatuun hin fakkaatu min nafsii lubbuu ergamaadhaarraa jechuudha lubbuu ergamaarraa gartee gaa lubbuu isaanii qusatuun inuman fakkaatu dhaalika bi'annahum maaliif hin taane jennaan dhaalika jechuun suni bi'annahum jechuun sababa isaan laa yusiibuhum jechuun isaan hin tuqu wama'un jechuun dheebuun ergamaa waliin deemanii walaa nasabun jechuuni
akkasuma dadhabbiin isaan hin tuqu wala makhmasatu yaa beeltillee waa isaan hin qabdu fi sabiilillaahi jaa karaa rabbii keessatti jechuma jihaadaa bahanii hayyee dheebotan taanan akkasuma maasii dadhaban taanaan beelawan taanan hayyee waan argatanii jira walaa yaxa'uuna jechuun waa hin ajjetan ammaas mawxi'an jechuun ijjannoo yagiidul kuffaara kaafirtoota dallansiisu tokko jechuun mala deemsa hayyee kaafirtoota jibbisiisu ka kaafirtoota jallachi gartee dallansiisu tokko waa hin ajjetan walaa yanaaluuna jechuun waa hin helan ammaasiis hin qunnamanii min aduwwin jechuun aduwwiirraa neeylan jechuun hayyee qunnaminsa tokko aduwwiirraa gartee gaammaan tana aduwwii walit dhufanii wal lolan taanaan illaa kutiba lahum jechuun isaanii barreeffamu malee nafu jechaadha bihii jechuun sababa isa saniitiin amalun saalixuun dalagaan bareedaan barreeffamuuf malee nafu jechaadha dheebutuu saniifis dadhabuu saniifis beela'uu saniifi hayyee deemsa kaafirtoota dallansiisu tokko deemuu isaaniitiifis jaa aduwwiidhaan walitti dhufanii wal qunnamanii wal dura dhaabbatu saniifis jechaadha. Kanuma hundaafuu umma gartee gaa'ilaa kutiba lahum bihi amalun saalixun jechaadha. Amma aduwwii walitti dhufanii hayyee kaafirtoota helaniituma hayyee kana keessatti isaanis ajjeesuus ta'u booji'uus ta'u hayyee isaanumaa gartee qabeenya isaaniirraa fudhatuudhaas ta'u kanarraa waan tokko raawwatan taanaan hayyee sababa saniin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mindaa guddaa jechuun dalagaa gaarii isaanii galmeessu malee nafu inna allaha laa yudii'u dhugumatti rabbiin hin hadiyyeessu lafatti nambisu ajral muhsiniina mindaa warreen dalagaa bareechanii hojjetanii walaa yunfiquuna jechuun ammallee hin kennan yookiin hin baasanii qabeenya isaaniirraa nafaqatan sagiiratan hayyee kennaa xiqqoos ta'e walaa kabiiratan jechuun guddoodhaas hin kennan walaa yaqxa'uuna jechuun hin qaxxaamuran waadiyan jechuun dhooqa tokko hayyee yookiin waadiyan jechuun laga tokko waan qaxxaamurayyaa qaxxaamuranii illaa kutiba lahum isaanii galmaa'u barreeffamu malee nafuu liyajziyahumullaahu ka rabbiin isaanii galata galchuuf kun barreeffamaaf jechaadha ahsana maa kaanuu ya'maluun dachaa waan hojjechuu turanii jaa dachaadhaan amma isaanii galmeeffaman jechuudha. Kanaafuu sawaaba guddaa kana dhiisanii jalaafuun inuman fakkaatu je'imma. Wamaa kaana almu'minuuna mu'mintoonni waan taane maasis liyanfiruu jechuun lolatti qabaan hin taane jihaadaaf qabaan hin taane kaaffatan bakka takka akka jiranitti muxuxjanii xulujjanii guututti isin deeman jechaadha. Adda wal fuudhuu qabanii dhalaamma. Yaada. Amma eebii munaafiqtootaa kana. Hayyee lola tabuu kana keessatti hoggaa rabbiin gayyaasu hayyee kana keessatti magartee gaa ergamaan sallallahu alaihi wasallam hayyee achi booda gartee gaa waraana xixiqqaa fuudhee biyya keessa erguu turimma hayyee muslimtoonni gaa isaan waraana tokko erginaannuma ba'an ergamaafaa dhiisanii jechu hayyee nabi dhiisaniituma ka'anii ka jiranitti biraa kutan sababa sanitti rabbiin akkana jedheeni jechummaa. Ergamaa dhiiftanii biraa deemuu guututti adda wal fuutanii kuun isaan biratti hafee baratuu qaba harki kuun ammoo gara lolaa deemuu barbaachisa ja'a wamaa kaanal muuminuuna muumintoonni waan taane tahuun qaban jechu liyanfiruu kaaffatan bakka takka akka jiranitti hundaan lolatti deemuun jechaadha falowlaa nafara jechuun maaliif hin bayni jihaadatti min kulli firqatin garee hundarraa minhum garee isaanirraa ta'e irraa xaa'ifatun jechuun gareen hangi tokko jechaadha. Gareelee jiran keessaa namoonnummaan hangi tokko maan deemin liyatafaqqahuu jechuun fiddiin jechuun akka diinal islaam barataniif kuumaan hafiniyyaa warra hafan sanigaa ka baratu waliyundiru qawmahum jechuun ummata isaanii ka dinniinaniif jechaadha. Idaa raja'uu ilayhim hoggaa gara isaaniitti deebi'an jechu warri jihaadaa bahe summoo warri diin baratuudhaaf hafe kuni jechumma waliyundiruu ka dinniinaniif qawmahum jechuun ummata isaanii idaa raja'uu ilayhim hoggaa lolarraa gara isaanii deebi'an jemma mujaahidtoota kute san hayyee hoggaa dhufan amma gartee gaa
ilmi waan silaa baratan san ni barsiisu ni dinniinuu fi waan gartee gaa dinniinamuu yoo jiraate jechaadha. Ayyee la'allahum yaxdaruunaan akka eeggataniif jeeyya. Ilmi baratanii mitire akkanatti adda wal fuudhanii maaf eegartee gaammaan ta'e nafinii bakka takkaa maaliif yaa'an jechumma. Lolatti hangi ba'u garuma hanga tokko ta'uu qaba jechumma. Yoo gartee hangi kun ammoo ergamaa biratti hafee baratuu barbaachisaa jechumma. Amma tafaqquwaa fi inzaarri kun garee tamimmee garee tanaan waan kanaan dhaabbattumma. Firqaa deemte sanii ja'a gariin warra deeme sanuu deemicha kanarraa waan baratanii jira. Deemicha kanarraa waan isaan arkaniitiitu jira jechu. Kun ammoo warri gartee gaammaan tana beekumsa kana baratu warri ummata kanaa dinniinu isaan barnoota baratee sani warra ergamaa sallallahu alaihi wasallam biratti hafee ilmi barate sanii jechuudha. Isaan sani jechu. Amma waliigalatti hundumattuu ni deema. Isaanummaan sunuu hasasaa yookiin ammoo sakatta'insaa waggaa biyya keessa deeman waan jiru kana dhufanii himan. Aduwwiin kun akkana qophii kanaa qabdi. Faaja'anii deebi'anii isaan kanatti himan jechumma. Saniifuu hundaan gara lolaa deemuu odoon taane adda wal fuudhanii kun baratuu qabaadha. Maashaa Allah. Warra waan barateen fayyadamu rabbiin waa godhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. شاء ربي سن الرجال بارك الله فيكم. عمري نبدأ بهجة. بركة خير درس كرمت.